Akkas jedha. Akkam jedha. Ani dhuguma isinitti hima. Namni natti amanu hojii an hojjedhu ni hojjetaa jedha. Okay, eenyutu akkas jedhe? Yesus Kiristoos ka. Okay, maal jedhe? Namni natti amanu hojii an hojjedhu hundumaa nan hojjeta ni hojjetaa jedha. Amen. Dhuga dubbate moo soba? Dhugaadha ree. Okay, ati Yesuusitti amantee? Eeyyeen amaneera. Waan Yesuus raawwatu hunda hin raawwattaa? Yoo eeyyeen raawwadha. Hin raawwatu. Yesuus du'aa kaase moo hin kaasne? Kaaseera. Du'aa ni kaastaati? Akkasi jettee nama hin gaafatin. Sababi maal? Wayyoo. Abumaas maaliif akka nama gaafattaati? Abumaas kun fayyaan qabdu ati. Fayyaan qabdu Abumaas? Yaa ani ndoo waan gurgurtaa sabi. Waan siin jedhe hojii Yesuus hojjete hundumaa namni Yesuusitti amane hojii Yesuus hojjete hundumaa hin hojjeta. Yoo gadi buutee dubbiste ani gara abbaa waan hin deemuuf isin kana caala na caala hojjettan jedhe. Miti? Ko jiru mitiidha warri har'a hojjetaa jiran. Waan jedhe dhiisi waan warra sana si anaaf siin gaafachuu jira warra kaan siin hin jenne si Yesuusitti amantee ati obsi. Ayyeen amaneera. Hamsa moo mi'a filmi'a matoo amantee Yesuusitti. Matoo waan Yesuus raawwatu hunda ni raawwattaa obsi. Raawwachuu hin danda'u. Hin dandeessu? Hin danda'u. Kanaafuu namanne deema. Siimee bara kun afaan siin jedhe ammeen maqaa isaatiin. Goobas akkasi. Ite hanqasuma namanne ka. Akka jedhu Yesuus namni anatti amane jedha laal. Dhugumaan isinitti baa kijibaa miti piraankii miti. Dhugumaan isinitti maa isiniin jedhaa jedhe isiniin jedha dhaggeeffadha isin kiristaanota barattoota isaatiis. Akkana jedhe namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjeta jedhe. Takka qofa osoo hin ta'in hunduma yoomsan caala. Ani gara abbaa waanaan dhaquuf kana irra caalaa hin hojjettan jedhe. Amen. Yoo Yesuus du'aa tokko kaase ati lama kaasuu dandeessa Yesuus daran. Hin kaasneeyyen. Okay, amantee miti dhaabbadhu kennaan jenne. Amantee kennaan jenne bara Yesuus. Namni anatti amane waan raawwadhu hunda raawwataa jedhe moo hin jenne? Jedheera. Ati Yesuusitti amantee moo hin amanne? Amaneera. Du'a haa caaluu nuu kaasuu hin dandeessaa? Waan si araaramu. Amen. Argitee kabbaad. Namni ati akkana jedhu dhaggeeffadhu mee waan ittiin dabalin caafanni waan hin jedhin akka jedhu namni anatti amane kamiyyuu waan ani raawwadhu hundumaan raawwata jedhan tasuma. Kanaaf itti Kiristoos ittiin amanneeti. Ara amaneera. Kaasi du'a haa caaluu kaasi nu barsiisayyee. Du'a caaluu ana ajjeeseera. Moo ana waa. Waaqa seeta Yesuus Kiristoos. Yesuus Alaazaar hin kaafne. Kaaseera. Isaatu ajjeese. Isaa miti. Okay, Hacaaluu si ajjeese. Akkanaati. Kaaseeyyee Hacaaluu nu. Akkasiin jedhati du'aa kaasinaan jetta. Maan jetta? Wangeelaa jedhe Yesuustu jedhee bara. Okay, sirraa hin jijjiira. Wangeela boqonnaa tanaa miti biraan hubani. Wangeela Yohaannis, Wangeela Maatiyos, boqonnaa 20 nu hubani bas kana dhiistu. Tabiraan hubani tabiraa. Obsi. Du'aa kaasuu hin dandeessu waan biraatittiin si qayyara. Wangeela Maatiyos 20 bani meenu waan biraa jira ammas. Arrakkaatiin amananii si agarsiisuu deema galgala ganama kana maqaa isaatiin maqaa gooftaan si fudhachiisa. Mee bane kaa dura wangeela kan keetitti hin amanneeti. Yesuusitti hin amanne. Yesuus hin fudhanne. Fayyisaa koo, gooftaa koo, biyya lafaa ganee, waa hunduma ganee, tiktookii ganee jettee ganaan si amansiisa. Dafi wangeela Maatiyos 20 bani mee. Bani kaa waliin dubbisnaa. Wayi sagalee waa hin saalfatin maali hin da'u. Wali Naasir bisin jedhe warri Naasir bi jedhu walii sirba. Naasir bin jenne bara sagalee waaqayyoon dubbisin jedhe. Akkas jedha. Akkam jedha. Ani dhuguma isinitti hima. Namni natti amanu hojii an hojjedhu ni hojjetaa jedha. Okay, eenyutu akkas jedhe? Yesus Kiristoos ka. Okay, maal jedhe?
Namni natti amanu hojii ana hojjedhu hundumaa nan hojjeta ni hojjetaa jedha. Amen. Dhuga dubbate moo soba? Dhugaadha ree. Okay. Ati Yesuusitti amantee? Eeyyeen amaneera. Waan Yesuus raawwatu hunda hin raawwattaa? Yoo eeyyeen raawwadha. Hin raawwatu. Yesuus du'aa kaase moo hin kaasne? Kaaseera. Du'aa ni kaastaati? Akkasi jettee nama hin gaafatin. Sababi maal? Abumaas maaliif akka nama gaafattaati? Abumaas kun fayyaan qabdu ati fayyaan qabdu Abumaas? Yaa ani ndoo waan gurguddaa sabi. Waan gurguddaa waan siin jedhe hojii Yesuus hojjete hundumaa namni Yesuusitti amane hojii Yesuus hojjete hundumaa hin hojjeta yoo gadi buutee dubbiste ani gara abbaa waan hin deemuuf isin kana caala na caala hojjettan jedhe. Miti. Ko jiru mitiidha warri har'a hojjetaa jiran. Waan jedhe dhiisi waan warra sana si anaaf siin gaafachuu jira warra kaan siin jenne si Yesuusitti amantee ati obsi. Ayyeen amaneera. Hamsa moo mi'a filmi'a matoo amantee Yesuusitti. Matoo waan Yesuus raawwatu hunda ni raawwattaa obsi. Raawwachuu hin danda'u. Hin dandeessu? Hin danda'u. Kanaafuu namanne deema. Siimee barkuna kanamaan siin jedhe ammeen maqaa isaatiin. Goobas akkasi. Bitee hanqasuma namanne ka. Akka jedhu Yesuus namni anatti amane jedha laal. Dhugumaan isinitti baa kijibaa miti piraankii miti. Dhugumaan isinitti maa isiniin jedhaa jedhe isiniin jedha dhaggeeffadha isin kiristaanota barattoota isaatiis. Akkana jedhe namni anatti amanu waan ani hojjedhu hundumaa hin hojjeta jedhe. Takka qofa osoo hin ta'in hunduma yoomsan caala. Ani gara abbaa waanaan dhaquuf kana irra caalaa hin hojjettan jedhe. Amen. Yoo Yesuus du'aa tokko kaase ati lama kaasuu dandeessa Yesuus daran. Hin kaasneeyyen. Okay, amantee miti dhaabbadhu kennaan jenne. Amantee kennaan jenne bara Yesuus. Namni anatti amane waan raawwadhu hunda raawwataa jedhe moo hin jenne? Jedheera. Ati Yesuusitti amantee moo hin amanne? Amaneera. Du'a haa caaluu nu kaasuu hin dandeessaa? Waan si araaramu. Amen. Argitee kabbaad. Namni ati akkana jedhu dhaggeeffadhu mee waan ittiin dabalin caafanne waan hin jedhin akka jedhu namni anatti amane kamiyyuu waan ani raawwadhu hundumaan hin raawwata jedhan qasum. Kanaaf itti Kiristoositti hin amanneeti. Ara amaneera. Kaasi du'a haa caalu kaasi nu garsiisayye. Du'a caalu ana jeeseera. Moo ana waan. Waaqa seeta Yesuus Kiristoos. Yesuus Alaazaar hin kaafne. Kaaseera. Isaatu ajjeese. Isaa miti. Okay, Hacaaluu si ajjeese. Akkanaati. Kaasee Hacaaluu nu. Akkasiin jedhu ati du'aa kaasi naan jetta. Maan jetta? Wangeelaa jedhe Yesuustu jedhee bara. Okay, sirraan jijjiira. Wangeela boqonnaa tanaa miti biraan hubani. Wangeela Yohaannis, Wangeela Maatiyos, boqonnaa 20 takka nu hubani bas tana dhiistu. Tabiraan hubani. Obsi. Du'aa kaasuu hin dandeessu waan biraatittiin sii qayyara. Wangeela Maatiyos 20 takka bani meenu waan biraa jira ammas. Harrakkaatiin amananii si agarsiisuu deema galgala ganama kana maqaa isaatiin maqaa gooftaan si fudhachiisa. Mee bane kaa dura wangeela kan keetittuun amanneeti. Yesuusittuun amanne. Yesuus hin fudhanne. Fayyisaa koo, gooftaa koo, biyya lafaa ganee, waa hunduma ganee, tiktookii ganee jettee ganaan si amansiisa. Dafi wangeela Maatiyos 20 takka bani mee. Bani kaa waliin dubbisnaa. Wayi sagalee waa hin saalfatin maali? Wali Naasir bisin jedhe warri Naasir bi jedhu wali sirba. Naasir bin jenne bara sagalee waaqayyoon dubbisin jedhe. Galgala sinuman si arga. Waa'ee ma'ata karoo keenyarra jirtanii maal himne? Ani yoon gaafaan boqodde malee tiktook kanarraan dhabamu. Gaafaan boqodde biyyan sitti haa salphattu naan jedhe yoo feete. Yeenjo hojjetu akkasitti nu qeellu kamiin biyyan sitti haa salphatu siin jaayu yeenjo. Biyyan sitti haa ulfaattu jedhe iyyee. Yeenjo akkasillee ilaalee manzumi jedha. Kanallee yeenjo. Aboo nama si'a baaree eebbisi jedhanii miti. Macaafni keenya immoo akkas jedha. Isa illee beektu sin. Macaafni keenya immoo akkas jedha. Akka jedha wangeelli kee.
gartee diinota keetillee jaaladhu kan jiru caafamee jira nan jaalattooti akka lubbuu keetiin nama jaaladhu jira. Ati gartokko waa'ee wangeelaa gaarummaa ta'uu deessita gartokkoon immoo amantiin keetan amantii keetiin arrabsu waan fedhe haa godhu wangeelli kan kee jaaladhu jedha nama akka lubbuu keetiin na jaalatta waan jaalattu.